jiruu nagaya jiruu raahaa jiraachuu yoo feete khayriif hin jaallattu namaan jaalladhu amiiroo khayruma dalagi sharriin abbaydii hija hanga feete hamtuu dalaydus hamtuu san ifumaaf itti dhufta waan facaafate abbaan ni murata khayrii facaafattu khayrii muratta hamtuu facaafattu hamtuu muratta badiinati dalayde immoo yoomiyyuu qoree taatee karaarra seeyti زمن نبي الله موسى عليه السلام موسى ربي ساقافته وكلم الله موسى تكليما أكوم بيتا موسى ربي وجه الناسا يا ربي سكمتي نمني دعيفني حق سار كتاب نما جبار راهي جي قافته نمني هم نقبو خن هم ننقم نميدا نمني قبين يقبو خن قم نميدا ميدا في ميدا ما غن ربي نحق كمتي الدعيقا هجي قافته يا موسى ميدي ميتي bakka bishaan akkana gaara akkanaa jala bishaan san gubbaa taa'e akkatti miidhaa fi miidhamaan rabbiin itti adda galchuun si garsiisa hija Musaan alayhi salaam khayya deemeti bakka bishaan irraa gabbu gaara bishaan irraa gacorooru tokko bootaa san dhaqee bakka rabbii wasafeef san taa'ee dhokatee usee daawwata osoo inni daawwatu namtichi tokko kan gaala bareedaa fe'atee deemu kan waraanaa ammas meeshaa waraanaa jalaa gubbatti hidhatee kan deemu seefii fi waa hundaan hidhannoon isaa guutuu kan taate deemaa dhufeetiin boorsaa isaa lafa kaayatee laga san gubbaadhaa bishaan dhugee gaala isaatiis obaafatee ka'ee garagale akka tasaa yeroo deemu boorsaa irraanfate qote namtichi xiqqoo dhaabbatee mucaan xiqqaa tokko harree yaabbatee dhufe mucaan harree irraa gabbu'ee bishaan dhuge akkuma bishaan dhugee raawwateen boorsaa arge wayita dhaqee banu warqee adda addaatiin kan guutame maallaqa baay'ee kan keessaa qabu laga gubbatti arkee marraa dhisaame fudhatee deeme xiqqoo dhaabbatee jaarsi dullachi tokko dhufe miiluma isaatiin deemaa nama guddaadha dhufee bishaan kana gubbaa gattaa'ee harkaan ammaarratee dhugee gizee lafaa ol ka'u namtichi waraantichaa ka gaafa duraa meeshaa asitti irraanfate san fiigaa dhufe seefii isaatiis baafatee fiigaa yeroo dhufu namticha dullachaatu jira namticha dullacha kanaan eessa jira boorsaan kiyya jee gaafate namtichi dullachiris an boorsaan agarre jeen yaa dullachana boorsaa kiyya fuutee na jalaa bachiisteeti hin agarre naan jettaa jeeti mormarraa mure namtichi waraanaa kun jechuudha wayita inni mormarraa muru namtichi ni deeme khayya deeme namtichiris Muusaa rabbi dubbise yaa rabbi namtichi waraanaa kun manguddicha miskiina miidhee miti zulmii irra dalagee jennaan yaa Muusaa dubbiin akkasii miti jeen duba rabbiin mucaan daa'imni sun abbaa waraantichaa kana bira amaddiiddam abbaan isaa dalagee ture amaddiiddam abbaan namticha waraana kanaa dalaysiiseeti haqa isaa dhoorkatee deemjii ari'ee mucaa xiqqaasan rabbiin haqa abbaa isaa san baaseetii fi haqa abbaa isaa san fudhatee jee jaarsi dullachi kun namticha waraanaa kanarraa abbaa ajjeesee ture abbaan namticha waraanaa jaarsa kanaatu ajjeese ture lubbuu inni jaarsa san ajjeeseef jecha rabbiin irra mucaa isaatiin irraa kafalee daa'imtichi sunis haqa abbaa isaa harkatee jira namtichi waraanaa kunis dhiiga abbaa isaa harkatee jira namni hundinuu haqa fi harkatee adda galee jeentu akka feete taatu hamtuun ati dalayde guyyaa tokko turti malee suma deebite jechuudha hanga duniyaa tanarra jirtu lubbuun namaa si harkatti hin bahin hanga duniyaa tanarra jirtu hamtuun dalagatin jiruu nagayaa jiruu raahaa jiraachuu yoo feete khayrii fi hin jaallattu namaan jaalladhu waan gaarii dalagaa deem waan dhaloota keessatti nagee uumu dalagaa deem jiruu ta'e guutuu keessan nagee harkatta wanni ati irra balleessite meebii abbu torbatti ilmaan kee jallisuu dandeessi meebii abbu torbatti ilmaan kee balleessuu dandeessi kanaaf wakaana abuuhumaa saaliha rabbiin quraana keessatti wanni ijoollee tana kanatti tolchinee waa gooneefif
waan abbaan isaanii qadur gaarii turee fi jaan hayyoonni kijaan abbaan gaarii ture sun abbaa torbaffaati jaan isaanirraa achi lakkooyti abbaa torbaffaa jaan abbaa isaan dhalee miti jaan tanaaf khayriin ati irra dalaydu ilmaan kee abbu torbatti tolatti oolti jechuudha hamtuun ati irra dalaydu immoo abadan turti malee ni khafalamtii beekoo sirra jiraata jechuudha kanaaf rabbi siyaatiisu ifeeggadu siin jechuun fadhaa galatame ulfaadhu. Kirkira sammuutti si mudataa eegi. Kirkira sammuutti si mudataa eegi. Hirna ofii mirkaneessuu. Hadhaa dhugaan qabdu liqimsuu. Kufaatii irraa barachuu. Ilaalcha gaariin marfamanii of sirreessuu hin dandeenye taanaan. Kirkira sammuutti si mudataa laale. Feffeetee to'achuu. Fedhii jecha. Ija ofii gadi qabachuu. Garaa ofii hidhachuu, sammuu sakaallachuu, arraba ofii guduunfachuu, jecha ofii filachuu, dubbii addaan baafachuu hin dandeenye taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira argii. Waan adeemaa jiru xiinxalu. Hiikaa kufaatii hubachuu. Kaayyoon imaluu jalqabaa fi xumura dubbii tilmaamuu hin beekne taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira daawwadhu. Sammuu fi qalbiin hidhaa yoo hin qabaatin harkaa fi miilan sammuu fi qalbiin walitti hidhaa yoo hin qabaatin harkaa fi miilan adaba yoo hin bitatin arrabaa fi gurra namarraa yoo hin fageeffatin. Kirkira sammuutti si mudataa of qusadhu. Sammuun to'annoon ala baana. Aduun ifni guddaan kun dukkana namatti taanaan. Lola namni tokko hin dhageenye ufumaa ofitti bante taanaan. Muka guguddaa gaararratti bahu. Kalaga, biqiltuu, ji'aa fi urjii guddoo. Samii irra jirtu arguu dadhabde taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira of dhaqqabii. Osoo jismiin kee jiru osoo qaamni kee jiru sammuun kee godaannaan osoo humni jiru hamileen kee kufnaan osoo qabeenyi jiru hiyyummaan si marsinaan osoo jaalala hawaasaa qabdu guyyaan sitti dukkanoofnaan. Ibiddi namni argee namarraa hin dhaamsine sitti qabate taanaan kirkira sammuutti si mudataa jira of qusadhu of tiiksii. Kirkirri lafaa jalaa ol dhufa. Kirkirri sammuu immoo gubbaa gadi bu'a. Kan jalaa yeroo takka nama liqimsa. Kan gubbaa kun garuu hafuura nama keessaa kuta. Kan lafaa yeroo takkitti duuta. Kan sammuu immoo yeroo hedduu irra deddeebi'ee si ajjeesee ala ishee si tufaa. Kirkira sammuu to'achuudhaaf kirkira sammuu to'achuudhaaf jalqaba of argadhu. Waan qabeenya jedhame kan Rabbi sii kenne kan harkaa qabdu hunda galatoonfadhu. Daangaa keetii fi daangaa namaa addaan baafadhu. Humna keetii fi humna biyya lafaa sarartuudhaan kaawwadhu. Sana booda humnaa ol yaaduu irraa of qusadhu. Kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf yeroo hunda eertuu kallattii abjuu keetii ilaalaa ooluun qofa bu'aan hin jiraatu. Jalqaba of argadhu. Kirkirri lafaa nama hunda sodaachisa. Kirkirri sammuu abbaa qofatu sodaata. Sodaa alaa dhiisii sodaa keessaa jalaa bahuudhaaf humna gahaa tolfadhu. Sanan taane taanaan kirkira sammuutu si mudata of tiffadhu. Obboleessoo osoon sobiin, osoon kijibiin, osoon fakkeessin jiran wanni tokko siin dabalamu, wanni tokko sirraan irratu,
hawaasa kee keessatti qoma dhaattee deemta. Rabbi biratti ol jettee galata fudhatta. Kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf hedduu mi'aayuudhaaf illee hin ifaajin. Nyaatamtee dhumtaa of qusadhu. Bakka hundattis mul'achuudhaaf irraa ta'in. Dibaan fuula keetii sirraa dhumaa of qusadhu. Yeroo hunda akka filannoottis hin dhiyaatin. Kan barbaadamu keessaa filatamee dhuma haftaa of eeggadhu. Eenyummaa keetis heddummeessitee ibsuudhaaf hin ifaajin. Ka eenyummaan beeyne hedduusaa filannoodhaaf dhiyaatee jira. Uf duuba garagalii yaaddadhu. Kanaaf yeroo koo hunda, qabeenya kee hunda, sammuu kee hunda, waan qabdu hunda fiddee bakka tokkotti hin qisaasin. Bakka ooltu dhabde jedhanii si tilmaamu. Of eeggadhu. Obboleessa, kirkira sammuu jalaa bahuudhaaf hiriyaa kee qarshii walitti dhufte. Gaafa qarshiin si biraa godaante si biraa godaanaa of tikfadhu. Hiriyaan kee bareedinaan sitti dhufe. Gaafa fedhiin isaa irraa dhumate si biraa godaanaa of tikfadhu. Inni kaayyoo walitti dhufte yoo jiraate hanga dandeettiin hanga humna keetiin kunuunfachuudhaaf yaalii godhe. Hin taane taanaan manni kee bal'aadha. Sigaa balbala kee cufadhu, jireenya kee fooyyeffadhu. Jarri keenya እውቀትና ብስለት የተለያዩ ናቸው። ማወቅና መታወቅ ለየቅል ናቸው። ትምህርትና ልምድ የተመጣጠሉ ናቸው። ስለዚህ ራቁትህን መተህ ራቁትህን ለምትመለስባት ዓለም ዓላማህና ቀብርህን እንዳትስተጠንቀቅ ይጀዱ ወርኩን harka qullaa dhuftee harka qullaa galta. Qabeenyis hin jiru, bareedinis hin jiru, wanni hunduu hin jiru. Kanaaf hanga jirtu ofirra dhaabbadhu. Arrabni kee dhugarraa akka hin maqne. Qaamni kee halaala qofaan haasii biqilu, haasii margu. Hawaasummaan kee wajji jireenyi kee dhugaarratti si haa ta'u. Hojiin kan kee, aadaan kan kee, amala kan kee haqarratti haa ta'u. Gaafa san gad dhaabbata argatta. Gaafa san hamileen kee cimee itti fufa. Yeroo fiiguun barbaachisutti yoo baqatte, yeroo boqonnaa barbaachisutti fiiguun dhufa. Yeroo hojjechuun barbaachisutti yoo teette, yeroo taa'uun dirqama ta'utti olii fi gaditti kufuun dhufa. Ciisichi erkata ciqilee moggaan qabne kufaatii eeraa jira. Uf gahan ciqilfatan malee, uf gahan ciqilfatan tola malee jiruun dhaabbatanii oolaatu guutaan jirtu. Hinjifannoo barbaada qormaatan fedhu jechuun waan hin malle. Dhaggeeffadhu. Osoo mana namaan qabin dura mana kee dhimuu roobaa jalaa baafadhu. Osoo mana ormaan ijaarin dura utubaa mana keetii dalga dhaqaa jiru sirreeffadhu. Ilmi namaa haala lamatti jira. Inni tokko qalbii tee qulqulluu ta'uu arginaan si jaallata, si kabaja, obboleessaa fi hiriyaa si godhachuu barbaada. Inni kun sitti kalaahee qalbiin tee qulqulluu ta'uu si arginaan dhara dhugaa sitti fakkeessee cubbuu sirratti raawwatuudhaaf si laallata. Uf eegaa deemi.
uf argadhu. Addunyaan biyya cal jedhanii umrii dheeraa itti jiraatan osoo hin taane biyya gadi jedhanii hojii guddaa itti hojjetanii fi gatii itti kafalanidha. Aqliin nagaa hin qabne waan feete gootuuf wanuma feete hojjetteef yoo qeeqa tahe malee faaruu waan jedhamu tokko irraan dhageettu. Barattee barsiistee ifaajja guddattus carraadha malee innumaan beeku ture sin jedhu. Kana hubadhu. Hojjettee argattu ifaajjee dafqa kee xururrattee fiddu saamee sassaabe malee yeroo gabaabaa kana keessatti qabeenya hangana ga'u horachuu hin danda'uu sin jedhu. Haadha manaa fuutu abbaa manaa argattu firattu gargaarii asiin gahe malee inni sadarkaa kanaan hin maluu sin jedhu. Qabeenya hawaasummaadhaa jaalala ummataa horattu na argaaf namni itti fiiga malee inni sadarkaa kanaan ga'uu sin jedhu. Obboleessoo uf argadhu. Aqliin ilma namaa bakka sadiitti qoodamtii jedhu hayyoonni. Aqliin gurguddoon waan gurguddaa irraa haasoftii, seenaa irraa haasoftii, hojii irraa haasoftii, ijaarmaa irraa haasoftii, jaalala irraa haasoftii, tokkummaa irraa haasoftii, obbolummaa irraa haasoftii, kaayyoo irraa haasoftii, tarsiimoo irraa haasoftii, tooftaa irraa haasoftii, galma irraa haasoftii, karoora irraa haasoftii, guddina irraa haasoftii. Tun aqlii gurguddoo jedhamti. Aqliin jiddu galeessa jedhamu immoo nama irratti yaada kennaa oolti. Osoo akkana ta'e, osoo furdatee osoo qallatee, osoo bareedee osoo baratee, osoo hojjetee osoo qarshii argatee, osoo hanga garana jallisee ijaare garanatti qajeelchee ijaaree jettee yaada kennaa oolti. Aqliin xixiqqoon dhimma nama dhuunfaatiin qabamtee oolti. Isiin xiqqoo waan taateef wanni isiin irraa haasoftu isuma guddaa san irraa haasaa oolti jechaadha. Kan isii jira duru san irraa haasofti. Yoo nama ta'e namarraa, yoo seenaa ta'e seenarraa, yoo maal ta'e maalirraa kanumarraa haasawaa oolti. Dalagaa hin qabdu jechaadha. Hojiirraallee hin haasoftu, seenaarraallee hin haasoftu jechaadha. Kanaaf aqlii sadii keessaa eenyu wajjii imalaa jirtaa kee laalladhu. Nama gatii hin qabne bira ooluun gatii si kafalchiisaa beeki. Nama dhukkubsatee hin beeknetti dhukkuba kee hin himatin. Nama beela'ee hin arginitti beela garaa keetii ittiin argisiifatin. Kataa'aniif nama hin argine kaateef sin argu itti dhiisi. Jiruun ilma namaa kun wanni nama qormaattuuf akka jabaa ta'anii ol bahaniifi malee akka jalatti cabaniifi miti beeki. Obboleessoo gatii ofii beekuun barbaachisaadha. Ilmi namaa muka miti kan gaaddisa godhanii jala taa'aa oolan. Dhagaa miti kan sodduu fakkeessanii irra taa'aa oolan. Ilma namaati. Muka roga qabu bakka roga qabu dhaaban. Utubaa muka bareedaa, muka gaarii, muka humna qabu, ka xiinxanaan hin nyaanne manaan gad dhaabu. Nama bareedaa, nama kaayyoo qabu, nama keessa hawaasummaa keessa gadi dhaabu, nama gaarii ta'e. Biyyi lafti gaaraan beekamti. Namni immoo hayyuu isaatiin beekama. Hayyummaan gaara ta'uu argisiisa. Abbaan ilmatti mammaakee ilma ka'u mucaa kiyya bara ati bareeda turte kiyyas turte nattu si taraa jedheen jira. Nattu si caalaa. Mucaan waan jedheen abbaa kiyyaa zamana kee keessatti dhugaa sittu na caalaa zamana kiyyatti nattu si caalaa jedhe.
mee akkaminna caaltanatti miidhe ati abbaa kiyya ati bar biyya kana keessatti gaaraa jedhe ani immoo muka gaara gubbatti bahee kanaafin si caalaa caalmaa kee eeggadhu bakka dhaabbattu laalladhu daawwadhu osoo sin dubbisiin si bira darbuun gatii kee sitti himuudha beekadhu osoo sittiin seeqatiin si bira taruun hanga kee sitti agarsiisuudha beeki osoo harka sin fuudhiin si moggaa taa'uun herrega kee shallaggiidhaan si beeksisuudha kan nyaaraan galuu fi dide aggaaraan itti himan jechuun isa sabbi umrii kee 20 qoosaan fixuu 30 komiin qisaasuu 40 hamiin balleessuu 50 hidhii ciniinaa ooluun uf cunqursuu 60 seennaan waan qaban goolabanii galaa tokko malee qabrii seenuuf qophaa'uun rog maleedha aad maleedha sababa tokko malee fiigi yoo siin jedhan hin fiigin ciisi yoo siin jedhan hin ciisin fiiguu kee dura maaliif fiigaa gaafii jedhu gaafadhu hangam fiigaa jedhi uf gaafadhu garam fiiga jedhi immoo ufitti himi yoo san hin taane ergannoo namaa taatee haftaa uf qusadhu sarara diimaa kaa'adhu yoo ati didde kan sarara diimaa sii kaa'utu sitti dhufa uf dhaqqabi kan dhalchitee fi kan guddistes laallataa deemu gowwaan mana keetitti guddate mana ormaatii sitti as dutaa eeggadhu kan si caala bultoo darbuuf kan ganama galgala erbee buusuuf itillee jechaadha kan ciree hogguu inni ka'e qorsoo jala kaa'u arginaan deebi'ee si nyaataa of eeggadhu tolchaa kennaa furdisa jettee immoo akka wanni harkaa qabdu si harkaan cinne of tikfadhu kan halkanii guyyaa maatii isaa abaaraa oolu kan ayichootii jettu akkana na godhe jedhu kan abbaa kiyyattu lafa qonnaa dhaluuggate jedhu kan obboleessa qarshii naa kennuu dide kan obboleettii tiyyattu akkas na godhe jedhu kan ganama hirribaa ka'ee distii fi jabanaa miilaan agaabalaa oolu kan qorii namni irraa nyaatetti sagal naanna'u kan bultii ijaarrachuu dadhabe kan daandiin harkaa bade kan kallattii gadhiise kan sarara wallaale kana bira oolta taanaan gal'ii namaa kan qorraa fi ho'an dhageenye irraa siqii jiraadhu beekaan sammuu qabu waan wallaalli nama godhu beekaa halkanii guyyaa lallabaa beekadhu doofaaf garuu qoosaadha dureessi aqlii qabu waan deegni nama godhu beekaaf qabeenya isaa olii fi gaditti facaasaa oolaa beeke doqni garuu na argaaf raabsa itti fakkaata waan lubbuu ufiitiin gammadu obboleessi ufii argachuun akka isa gammachiisu waan hin hubanneef itti qoosa obboleessa irra deebi'ee of argadhu eenyu akka taate of gaafadhu shallaggii kee baradhu madaala kee tikfadhu olmaa kee sirreeffadhu dhagaa fi gal'iin wal bira hin jiraattu beek ibiddaaf bishaan waliin galanii beek ho'aaf qabbanni tokkoomii beek beekumsaaf wallaalli tokkoomii beek luynummaaf jagnummaan tokkoomii beek gootummaan kaayoo qabdi karoora qabdi seera qabdi aadaa qabdi wallaalaa fi barnoonni tokkoomii beek kanaaf irraa nyaadhee waliin nyaannee naa hambistaa jechuun ufittummaadha kanaaf osoo
qilee biraan sin gahin of qusadhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kirkira sammuu dubbisaa achirraa argattu.